Amma yeroo kana viidiyoo editing jechuun ogummaa baay'ee cimaa ta'e. Kiliippii gaggabaaboo ta'aniin seenaa hiika qabu ittiin dubbachuu, personal brandii keenya ijaaruu, karaa galii ittiin argannu nuuf banuu danda'a. Garuu rakkinni isaa asitti. Eessaa baran. Isa kanaaf Harmanii Miidiyaan furmaata qabatee isiniif dhufe. Kanaan booda viidiyoon keessan nama jibbisiisu sooshaal miidiyaa irratti ilaalcha hin dhabu piroofeeshinaala ta'a jechuudha. Isin qofti viidiyoo kana hamma xumuraatti daawwadhaa. Viidiyoo kana keessatti akkamittiin humna keenya, yeroo keenya, qarshii keenya qusannee viidiyoo piroofeeshinaala ta'e hojjechuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota daawwattoota keenyaa ani Dabalaa Magarsaan jedhama. Kun immoo torbeen kan isin bira ga'u sagantaa tiitoriyaalii viidiyoo editingii keenyaati. Egaa viidiyoo jechuun suuraa socho'an yookaan immoo moving image kan jennu kan sagalee malee yookaan immoo sagalee wajjin kan ilaalan malee jechuudha. Kan kun viidiyoo jechuun hiika kana yeroo kennuu fi viidiyoowwan kun suuraa baay'ee kan of keessaa qabu ta'a. Viidiyoo siisteemii keessatti gaafa laallu NTSC dhaa fi paalii kan of keessatti qabu jira. Sekeendii tokko keessatti NTSC irra geewwannee yoo waraabne ta'e kaameraa keenyarraa NTSC irra geennee waraabne yoo ta'e haga fireemii 30tti riidii yookaan immoo iskaan gochuu kan danda'u. Fireemii 30 jechuun suuraa 30 kan of keessaa qabu ta'a jechuudha. Viidiyoo keenya keessaa NTSC fi paalii kan jedhutu jira. Afrikaan kaawuntiriin kan inni fayyadamu paaliidha. Paaliin immoo suuraa 25 kan of keessatti qabatu jechuudha. Yeroo tokkotti sekeendii keessatti suuraa 25 kan of keessatti qabatu ta'a. Walumaa galatti viidiyoo kan jennu kuni suuraawwan baay'ee kan of keessatti qabatu ta'ee sammuu namaa keessatti yeroo walitti aananii dhufan fakkii socho'aa kan fakkaatu ta'a jechuudha viidiyoo jechuun. Fakkii yeroo suuraan kun walitti aananii dhufanii fakkiiwwan sammuu namaa keessatti waan socho'an fakkaatanii mul'atan kun viidiyoo jennee waamuu dandeenya. Egaan viidiyoo editingii kana keessatti maal hojjechuu dandeenya? Viidiyoon kun erga suuraawwan walitti aananii dhufan ta'eeti viidiyoo kana keessatti maal hojjechuu dandeenya? Yeroo nuti wantoota barbaachifne irraa kunnuun jiraata irraa kutuuf yookaan immoo kat isa jennu jechuudha. Inni kan biraan walitti hidhuu yookaan immoo join isa jennu. Akkuma kana halluu sirreessuu, ifa dabaluu, ifa hir'isuu, akkuma kanallee kontirastii kan jennu kanallee itti dabaluu, taayitilii, effektiiwwan, tiraanzishiiwwan garaagaraa yeroo itti hojjennu ta'a jechuudha. Akkuma kanallee yeroo itti sagaleellee kan sirreessinu ta'a jechuudha. Viidiyoo jechuun sagaleellee kan of keessaa qabu waan ta'eef yeroo itti sagaleellee sirreessinu jiraata jechuudha. Egaani wantoota kana fayyadamnee wantoota akkamii fayyadamnee viidiyoo kana irratti hojjechuu dandeenya kan jirutti gaafa dhufnu sooftiiweeroota garaagaraa argachuu dandeenya. Sooftiiweeronni kanneen aappiidhaan silkii irratti hojjetan hin jiraatu yookaan moobaayilii irratti kan fayyadamnu kanneen akka kaapkatii, inshuutii isaan kun foonii yookaan immoo silkii keenya irratti kan fayyadamuu dandeenyu illee akkuma kana sooftiiweeriiwwan garaagaraa kan fayyadamuu dandeenyu akkuma kana kaapkatii illee dabalatee Premiere Pro, Adobe Premiere Pro kan jennu DaVinci kan jennu illee jiraata. Filmora yeroo itti fayyadamnu hin jiraata. Filmora kan jennu illee yeroo itti fayyadamnu hin jiraata. Egaan kallattiidhumaanii Premiere Pro fayyadamnee akkamittiin viidiyoo keenya hojjechuu dandeenya kan jedhu kallattiimaan kan walii wajjin ilaallu ta'a. Turtii gaarii. Premiere Pro akkamitti akka fayyadamnuu fi seensarratti akkuma kaasuuf yaalletti Premiere Proon 20 yookaan Adobe Premiere Pro kan jennu kun 21, 22, 23, 24, 25 jedhee akka itti jira. Isaan kana keessaa mee Premiere Pro Adobe Premiere Pro 22 fayyadamnee hailaallu jechuudha. Akkuma fuula kanatti argaa jirtanii Adobe Premiere Proon kana fakkaata jechuudha. Fuula kana jechuudha kan nutti agarsiisu jechuudha. Fuula kana gaafa ilaallu amma asirratti akkuma ilaalaa jirtanii new project kan jedhu illee jiraata. Open project kan jedhu jiraata. Galarraa kanatti kan agartan yoo jiraate file, edit, clip, sequence kan jedhan kun guutummaa guutuutti kan asirratti argaman kun jiraatu jechuudha. Isaan kun tokkoon isaanii faayidaa mataa isaanii qabaatu jechuudha. Kanaaf amma nuni kallattiidhumaanii gara barnoota keenyatti gaafa seennu new projectiidhaan seenna jechuudha. Kallattiidhumaanii fuula kana jechuudha kan nutti agarsiisu. Fuula kana asirratti gaafa ilaallu new projectiin akkuma seenne iddoo kanatti new project kan jedhamu nuuf fideera. New projectiin fakkeenyaaf maqaa barbaanne yookaan immoo wanta irratti hojjechuu barbaanne editii kana waan hojjechuu barbaanne maal akka inni ta'e fakkeenyaaf kilaasii jalqabaate waan ta'eef first class jennee yoo seenne first class kana jennee yeroo seennu maqaan nuyi ittiin barreessine kun eessatti seevii nuu ta'aa jira kan jedhu yookaan immoo lookeeshinii isarraa argannu kanaanii amma fakkeenyaaf deeskooppii irratti argachuu dandeenya kan kallattiimaanii nuun immoo bakka isaa kana jijjiirannee yookaan immoo iddoo itti seevii godhachuu dandeenyu yookaan immoo iddoo itti yaadachuu dandeenyu seevii godhannee kaawwachuu dandeenya. Kana gochuuf immoo browser kan jedhu kan arganna jechuudha amma kallattiimaanii
Biroozerii gaafa gallu eessa keessa barbaanne fakkeenyaaf dookimentii keessa keessa barbaanne yoo ta'e dookimentii kana filachuu dandeenya jechuudha. Asirraa akkuma fuula kanarraa argitanii dookimentii irraa filachuu dandeenya jechuudha. Yoo nu barbaachise immoo niiw fooldarii jennee asirratti seenuu dandeenya. Foolder haaraan dookimentii mara ta'e foolder haaraa fakkeenyaaf foolder haaraa asitti kireet godhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf niiw foolder akkuma jedhu kana first yookaan immoo first kilaasii waan ta'eef kanas first kilaas jennee yoo qabanne maqaan piroojeektii keenyaa first kilaasiidha. Akkuma kana maqaan foldera keenyaas first kilaasii ta'a. Then select folder jennee seenna jechuudha. Erga kana seennee booda kallattii maanii desktop irraa first class kan jedhu maqaa first classiitiin argachuu dandeenya jechuudha walumaa gala. Iddoo kana gaafa dhufnu immoo general kan jedhu jira. General jedhatti wantoota inni guutuu qabnu warroonni kun jiraatu jechuudha asitti. Scratch disk kan jedhu illee jira. Ingest setting kan jedhu illee jiraata. General irratti yookaan immoo warra kanatti maal gochuu dandeenya kan jennu isaan kuni guutummaa guutuutti ingest kan jennu kunillee guutummaa guutuutti hin qabaatu jedha waan asirra guutaman jiraatu general hojjechuu waan dandeenyuu fi general kana guunnennaan guutummaa guutuutti wantoota argachuu dandeenya. Mee kallattii maanii viidiyoo kan jedhu kana bira dhufna jechuudha. Inni kun defaultii ta'u waan ta'aniif viidiyoo bira gaafa dhufnu display formatii kan jedhu asitti arganna. Akkuma kana display formatii kana kan viidiyoo kana gaafa iddoo kana gallu time code frame feet plus frame 75 mm 60 mm kan jedhan kun illee jiraatu jechuudha. Isaan kana keessaa yeroo hundumaayyuu viidiyoo display formatii kana gaafa fayyadamnu time code asirratti fayyadamna. Inni kan biraan audio irratti display formatii ni qabaanna. Inni kun illee akkuma kana audio display kan jedhu kana keessatti maal fayyadamna milisekendii fi audio sample kan jedhu jira. Isaan kana keessaa illee audio sample kana kan fayyadamnu ta'a jechuudha. Inni kan biraan captureidha. Capture irratti capture formatii qaba. Capture formatiin kuni HDV fi DV dha kan of keessatti qabatu jechuudha. Kunis ishee kanatti gaafa kilik gootanii HDV fi DV argattu jechuudha. Kallattii maanii HDV irratti fayyadamuu dandeenya. Yeroo tokko tokko DV irratti illee yeroo itti fayyadamuu dandeenya. Kanaaf kallattii maan HDV irratti yoo fayyadamne isaan kan argachuu dandeenya. Yeroo tokko tokko isheen kun asirratti amma gajjala kanatti okay kan jettu asitti mul'atti akkuma isin argaa jirtan kana isheen kun ammasti bifa kanaatiin dhokatteerti. Ishee kana kallattii maanii resolutionii yookaan immoo akkaataa iskiriinii keenya display nu godhutti argachuu dandeenya. Fakkeenyaaf ishee kana qabne yoo achi ol harkisne okay kan jettu kana asitti nuuf fidde jechuudha. Erga wantoota asirra jiran kana hundumaa guunne booda yeroo baay'ee wantoonni kun nama rakkisu waan ta'aniif keessumattuu kompiitaraaf haaraa warroonni taatanii bifa kanaatiin ishee kana tunaman gaafate illee asirraa argachuu dandeessu waan ta'aniif ishee kana bira dhufnee okay jennee seenna jechuudha. Kallattii maanii gaafa nu okay jennee seennu fuulota amma asirratti argamu kana kan nutti agarsiisu jechuudha. Fuulota kana tokko tokko na ilaallu. Iddoo kanatti akkuma agarru fuula gara olitti arginu kuni source panelidha yookaan immoo sourcein keenya kanatti argannu jechuudha. Inni kuni gara kanatti dhuftanii gaafa ilaaltanii fakkeenyaaf first class kan jedhu piroojeektiidha isheen kun jechuudha. First classiin yookaan immoo wanti nu hojjechuu barbaannu piroojeektiin keenya kun guutummaan isaa dhufee as keessatti jechuudha kan inni nuu taa'u iddoo kana keessa nuu taa'a kana keessatti arganna jechuudha. Kanaaf ishee kana keessatti piroojeektiin keenya guutummaan isaanii wantoonni viidiyoo nu qabnu guutummaan jalqabatti dhufanis keessa kan isaan nuuf galan jechuudha. Viidiyoo 100 qabna yookaan immoo shuutii 100 qabna yoo ta'e shuutiiwwan sun guutummaa guutuutti dhufanis keessa kan nu galanidha. Kun immoo akkuma dura jedhee ture source panelidha. Gara kana gaafa dhufu isheen kuni tuulsii jedhamti. Tekestiiwwan garaagaraa barreessuuf illee kan nu fayyadanii peen tuulsii warra jennullee asirraa argachuu dandeenya waan ta'aniif tuulsiiwwan kuni faayidaa viidiyoo keenya irratti tokko tokkoon faayidaa mataa mataa qabaatu jechuudha. Kanaaf ishee kana tuulsii jennee waamna. Gara kana gaafa dhufnu taayimlaayinii jedhamti isheen kuni. Taayimlaayiniin kuni interfeesii asirraa argachuu dandeenya. Interfeesii gurguddaa 5 argachuu dandeenya. Isa keessaa tokko taayimlaayiniidha. Taayimlaayinii kan jennu kun egaa viidiyoon keenya kallattiidhaan dhufee piroojeektii paanelii keessa kan nuuf ture kuni kallattiidhaan viidiyoo kana gaafa hojjennu eessatti nu darbaa siikweensii mataa isaatiin uummatee gara kanatti nu darba yookaan immoo siikweensii mataa keenya uumnee gara kanatti dabarsuu dandeenya jechuudha. Kanaaf viidiyoon keenya asirratti kan nuyi katiisaa yookaan immoo wantoota hojjechuu barbaanne guutummaa guututti paanelii kana keessatti kan nu ilaallu jechuudha. Taayimlaayinii kan jettu kana keessatti viidiyoo keenya dhufees keessa nu galuu danda'a jechuudha. Inni kan biraani piroogiraamiidha kan jennu piroogiraam kan jennu immoo iddoo kanatti argachuu dandeenya jechuudha. Iddoo kanatti piroogiraamiin keenya kun faayidaan isaa maali? Viidiyoon keenya kun kallattiidhaan kan as keessa ture yeroo finnee as dabarsinu kan inni dispilee nu ta'u as keessatti osoo hin taane taayimlaayinii irratti bakka nuyi katii goonu nuuf kaa'a. Yookaan immoo waan hojjechaa jiru san nutti agarsiisa, dureeshinii san nutti agarsiisa. Viidiyoon kun garuu bakka inni jiru yookaan immoo fakkiin sochii qabu sun asirratti jechuudha kan nutti mul'achuu danda'u. Eessatti nutti mul'ata jechuudha. Piroogiraam paanelii kan jedhu kana keessatti nutti mul'achuu danda'a jechuudha.
Ammaaf viidiyoo galchinee waan hin jirree fi iddoo kanatti bilaakii ta'e jechuudha kan nutti argamu. Kanaaf viidiyoon keenya kun kallattii dhumaanii interfeesota kanaa shanan keessatti faayidaawwan mataa isaanii qabaatu jechuudha. Amma gaan viidiyoo keenya kanaa yeroo finnee galchinu akkamitti viidiyoo keenya kana finnee galchuu dandeenya kan jedhu ilaaluu dandeenya. Fuulota asirra jiran kuni kallattii maalummaa kanatti jijjiiramuu danda'an jiraatu. Fakkeenyaaf amma tun dhufee asii effektii harki kilik godheeti wantoota asirra jiran kuni tokko tokko jijjiiramuu danda'u. Fakkeenyaaf paaneelonni asirra jiran kun amma tokko lama iddoo sana gadhiisanii jiraachuu danda'u jechuudha asirratti. Fakkeenyaaf iddoo kanatti baay'inaan banamanii jiraatu. Iddoo kana dhuftanii fakkeenyaaf paaneelonni akka kanatti babbananii isin rakkisuu danda'u. Kana furuudhaafi paaneelii hojjechaa jira waan ta'eef yookaan immoo interfeesonni ilaallu kun jalaa babbananii jiru waan ta'eef amma gaafa asirratti agarru interfeesii gara sadii qofaatu jira jechuudha. Inni kunis seera isaa kan eeggate miti waan ta'eef kana deebisuuf maal gochuu dandeenya kan jedhu editing irra gaafa dhufnu asirratti double click yoo goone yookaan immoo double click goone isa kana dhufne yes yoo jenneeni kallattii iddoo duraatti deebi'uu danda'a. Inni kan biraani fakkeenyaaf asuma editing irra jiraate immoo bifa akkasii yeroo walitti uummatu jiraata. Isa kana sirreessuun maal goona window keessa gallee workspace kan jedhu bira dhufne then all panel nu banuu danda'a. Paneelonni jiran sun guutummaan isaanii akka isaan dhufan. Akkuma kana shorti kadee sirraa fayyadamuu dandeenya. Alt plus shift plus 1 kana fayyadamnee illee iddootti deeffachuu dandeenya jechuudha. Amma kallattii maanii iddoo kanatti nu deebisee jechuudha amma. Ishee kana iddootti nu deebisee jechuudha. Amma gaan paaneelota keessaa maal akka nu filannee nutti agarsiisaa jiru gara kanatti. So editing kan jettu kana yoos kana filannee bakka dura filannee sana yookaan immoo iddoo duraatti nu deebisuu danda'a waan ta'eef asirratti right click yoo gootan fakkeenyaaf reset to save layout kan jedhu nu argisiisuu danda'a. Editing kan jettu kana irratti argachuu dandeenya. Inni kan biraa yoo nu barbaachise window irra dhufnee workspace gallee reset to save layout kan jedhu alt plus shift plus 0 kan jedhu kana tuqnee iddootti deeffachuu dandeenya jechuudha bifa kanaatiin. So projektii yookaan immoo paaneelonni keenya yeroo isaan akkasitti toora gadhiisanii interfeesota keenya akkasitti tooratti deebifnee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Har'a tiitoraal viidiyoo editingii kutaa tokkoffaa waliin ilaalaa turre. Viidiyoo kana laayik gootanii namoota jaallattaniif sheer gochuun dagatina. Ani Dabalaa Magarsaan jedhama.